Sagantaan C40 Cities jedhamu bara faranjootaa 2005 hundaa'e. Sagantichi magaalonni humna anniisaa kaarboon daayoksaayidii irraa bilisa ta'e fayyadamuun rakkoo jijjiirama qilleensaa muudatu ittisuuf kan hundaa'edha. Sagantichaan fayyadama humna anniisaa fooyyessuu fi anniisaa haaromfamaa hojiirra oolchuun balfaawwan gara kompoostitti jijjiiruun fayyadamuu fi dhimmi jijjiirama qilleensaa dhaabbilee mootummaa keessatti xiyyeeffannoon akka kennamuuf kan kaayyeffatedha. Sagantaan C40 Cities jedhamu kun bulchiinsa magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota garaa garaa keessattis hojiilee adda addaa hojjechaa jira. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee hojii damee kanaan hojjetaniin baatee muraasa dura biyya Biraaziil magaalaa Buenos Aires'tti sagantaa C40 Cities irratti badhaasa fi beekamtii argachuun isaanii kan yaadatamudha. Abbaan taayitaa eegumsa naannoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee sagantaa C40 Cities waliin akkaataa fayyadama humna anniisaa fooyyessuun danda'amuu fi anniisaa haaromfamaan irratti qooda fudhattoota waliin magaalaa Finfinneetti mari'ate. Waltajjicha irratti waraqaan qorannoo haala itti fayyadama anniisaa dhaabbilee mootummaa irratti xiyyeeffatu dhiyaateera. Itiyoo Riisoorsi Gruup irraa qorannicha kan dhiyeessan obbo Darajjee Kabbadaa dhaabbileen mootummaa carraalee humna anniisaa qusachuu danda'an fayyadamuu irratti hanqinni jiraachuu himaniiru. Itoophiyaan humna aduu guddaa qabaattus hojii ittiin hiikamnee jedhan. Humni aduu ga'aan jira. Humna aduu kanarraa anniisaa gahaa maddisiisuun ni danda'ama. Garuu hojiirra hin oolle. Qorannoo keenyaanis kanuma mirkaneessine. Dhaabbileen mootummaa humna ibsaa qusannaan fayyadamuu qabu. Ampooliidhaa eegalee meeshaalee humna ibsaa qusatan fayyadamuun barbaachisaadha. Kompiitara osoo hin cufiin deemuutu mul'ata. Gorsituun sagantaa C40 Cities bulchiinsa magaalaa Finfinnee Aadde Faantuu Kinfee magaalaan Finfinnee damichaan hojii bal'aa hojjechaa akka jirtu himanii sagantichi bulchiinsa magaalaa Finfinneef deeggarsa adda addaa taasisaa akka jiru ibsaniiru. C40 magaalaan Finfinnee akkaataa itti fayyadama anniisaa fooyyessuu dandeessuu fi anniisaa haaromfamaa akka hojiirra oolchitu deeggarsa taasisaa jira. Balfoota gara kompoostitti jijjiiruu fi rakkoo jijjiirama qilleensaan dhufu hir'isuudhaaf dhaabbileen mootummaa anniisaa haaromfamaa akka fayyadaman deeggarsa taasisa. Keessattuu humni ibsaa yoo bade dhaabbileen jenereetara fayyadamu. Aarri jenereetara keessaa ba'u immoo qilleensa faala. Kanaaf filannoo biraa hojiirra akka oolchanii fi hojjetamaa jira. Abbaa taayitaa eegumsa naannoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee dursaan garee babal'ina teekinooloojii anniisaa obbo Indaalee Fiqaaduu akkaataan itti fayyadama humna anniisaa kanaan dura ture qorannoo irratti kan hundaa'e miti jedhanii rakkoo itti fayyadama humna anniisaa irratti mul'atu furuuf tarkaanfii fudhatamuu qabu irratti qooda fudhattoota waliin marii qophaa'e ta'uu ibsan. Alamlaay kaalluut katamuuch Addis Ababa andaand katamaanis tamartaallech. ስለዚህ ያየር ብክለት ለመቀነስ ፍንፍኔን ሚሴንሳ C40 ታውን ፍለተምቴቲ ከናንዱራ ሃል እቲ ፈየደመ ሆምና አንይሳ ከኛ ቁራኖ ረቲ ከኑንዳ ኤሚቲ ከናፍ ሰገንታ C40 እሚኩን አከ ቁራተሙ ከለቲን ካአሜ ወጀተማ ጅራ ወልተጂነራ አካ ተፈየደመ ሆምና አንይሳ ፎየሱን ደንዳሙፊ አንይሳ ሃሮምሳን ረኮጅጂ ረመቅሌሳን ዱፉ እቲ ሱረቲ ከንጥዬ ፈቱዳ አብለን ቁራኖ አካታ እቲ ፈየደመ አንይሳ አካ ቁራተን C40 ፍለተመን ሃርዳ ቁራኖ ይሳኒ ዲሄ ሰኔሩ ቁራኖ ይሳኒ ከናን አከ ገልቴት ፍራቹን ሆጂራ ከን ኦልቺኑታ